Ashamaa harka fuunee akkam jirtu hordoftoota daandii barnootaa nagaan keenya lafa jirtanitti isin haa qaqqabu. Guyyaa har'aa kana immoo barnoota afaan Oromoo keessaa kan nuti isiniif qabannee dhufnee jirru jechoota sagalee irra butaa qaban kan jedhu isiniif qabannee dhufnee jirra. Akkasuma namoonni maatii daandii barnootaa hin taane barnoota torban torbanitti yookaan yeroo yerootti isiniif gadhiifamu argachuudhaaf sabiskiraayib, sheer, foloo gochuu hin dagatinaa. Namoonni biyya keessaa biyya alaa teessanis sababa rakkina maatiidhaaf, rakkina qabeenyaadhaaf, rakkinoota garaa garaadhaaf barnoota osoo hin baratiin kan haftan. Namoonni immoo baratanis osoo akka gaariitti hin barreessin, hin dubbisiin haftan. Kanaaf namoonni barachuu barbaadan qubeerraa kaasnee hanga barreessuu dubbisuutti bifa gaariidhaan isiniin barsiisna waan ta'eef karaa lakkoofsa bilbilaa fuula iskiriinii irratti argamu kanaan karaa waatsaappii, karaa imoo, karaa zuumii, karaa telegiraamii nu bilbiltanii galmooftanii barnoota keessan barachuu ni dandeessu. Kallattii nuti itti barsiisnuun gareedhaan namoota barbaadaniif, dhuunfaadhaan namoota barbaadaniif akka fedha isaaniitti isin barsiisna waan ta'eef nu bilbiluu hin dagatinaa. Isa kanaaf akkuma torban darbe isinitti kaaseen ture irra butaan tokko akkamitti uumama yoo jenne irra butaan tokko bakka itti qubeen dubbifamaan gosa garaa garaa walitti aanee dhufetti irra butaa uumaa jenna. Fakkeenyaaf asitti gundoo kan jedhu kanarratti naa fidaan irra butaa uumeera jechuudha. Naa fidaan irra butaa uumeera. Isa kanaaf gundoo naan qubee dubbifamaadha, daanis qubee dubbifamaadha. Garuu qubee dubbifama gosa garaa garaati. Burqaa jedha. Burqaa bakka jedhu kanatti raa fi qaan qubee dubbifamaadha. Garuu maal qubee dubbifama gosoota garaa garaati. Isa kanaaf irra buta uumeera jechuudha. Yeroo kana dubbistanii burqaa gaafa jettanii dubbistu. Inni itti aanu gumbii jedha. Gumbii, bulchaa, cuftuu, gonfaa, korboo, salphaa, birkii, dilbii, gimbii, marxoo, darbii, abdii, sininqii, cununqoo, gamtaa, obsa, gurmii, marsaa, falmii, mormii, furdaa, warqee, ergaa, mormii, quncee, sangaa, erbee, dininqii, gurbaa, waarshaa, firdii, harmee, simboo, seensa, ardii, cininqii, farsoo, leenca, milikii, jaarsa, qeensa, gurshaa, ergaa, aarsaa, geengoo, cuunfaa, gaangee, biiftuu, geergoo, tooftaa, leenjii, qeenxee, gooftaa, dheertuu, giiftii, beergoo, diimtuu, haamtuu. Egaa hordoftoota keenya hanga torban mata duree haaraatiin wal arginutti nagaan nuuf tura.